Deebii qaba baadhaati. Ee yookiin lakki. 7,000 jarri jedhan. Oi, Mubarak, Mubarak. Qeerrolleen mana mucattii tana fiduu hedduu. Si biraa mi caqasi Mubarak caqasi. Dura nama dhageeffadhu. Manni qeerrollee aa'ilama. Aa'ilaa jechuu beektaa? Na dhagaa jirtani sagalee kiyya. Qeerrollee kami dhageessitullee Oromoma. Si galee mucattii ida hambaa irraa kafaltanii firii gootanii mucattii tana nagaa fidutu gaarii furmaata malee mana manatti qeerroon azuubii miti nama sa'atii 24 niitiin mana teetti mana dubartiin mana jirtu mee Oromoon ati bira fiddu kamiin mana qeerrooti baaftee. Oromoon inni jala jiru Oromoon guutuun baasaa baasaatu ni jedhu lakki hin baafnu nama sodaanne hin baafnu wanni nu jennu hin jiru. Comment Namni ilaalaa sodaannu hin jiru nama ati bar. 8 jira lakki immoo nama 25,000 Waan jala rakkoo jira. qabda Mataan barati. kee Maaf rakkoo jedha Nama nama 8 saddeeti kuma 8 kan asiirra jiru. Dhagahi. Dhagahi dura waan nama Mataan kee dhaggeeffadhu. rakkoo qabda. Uummataa horiinu nama 8. Nama nu Dhagahi horii ati jala dura. jira. Wanni amma Maki mana kee qabachiisa. Akkana. Dhageessaa makii koo. Kaleessaa namni obboleettii keenya kaleessa uummata kanaaf iyyaa turte uummata kana si hooggana abbaa kee jira jala obboleessa kee jira obboleetti ana yoo ta'e kokkee qabii ganna buusu uummanni Oromoo jala baasii hin jedhe miti qeerroon baasii hin jedhe miti 7,000 jala bakka barbaadanii fudhatan dhugaa walitti himna lakki na jeemne yoo jedhan dhaqanii fuudhanii haa ajjeesan amma mucaan bal'agaa keessa jirti 2,000 manicha qopheesseera qeerroo location naa ergi location naa ergi lakkoofsa naa ergi. Mubee dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu. Ani mucattiin deemuu irraa wanni ajaa qaban jiru. Anini wanni ani barbaadu gabaabaa ijoolleen sunillee yaamaa fida munzeefaallee. Haa dhugatti birrii kana qabaattu haa sobutu haa baafattu dhugaa jirtu. Akkamitti Hin baaftee maal qaban gootee haa jettu. qeerroo soba Birrii dhiisa kana hin qaban. Qeerroo soba dhiisa. Soba Gadi dhiisa. jalliisa qabadhu laata. Maafiyaan hin barbaachiftu abaddan dhiisa. Wanni isaan qaban tokko hin jiru. Addatti riyaala 5,000 kaballee addatti isaanii riyaala 7,000 asirra teessana. Anaa asirra si muka hiddiisiisu. Maafiyaa. Warabbii sodaadhaati. Yeroo takka carraa naa kenni Maki. Maki, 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 Isin Maki, anumaa kabajaan jirtan anaa calliseetu isin Maki, Maki. Anaa jiru abadan hin nyaattan maafiyoota. Anaa jiru hin nyaattan. Maki seera kabachiisi ati nama dabareedhaan kenniifi nama dabareen kenniteef malee nam tokko akkana. Maki, aboo mama mama. Waabsi ayye. Obboleesso, ani nama. Ayye, wanta kana dubbisi Maki. Tokkoffaa Amma amma dhaggeeffadhu. Wallahi gartee wallaahi mana cufee baay'oo kan. akka nama Amma tokkootitti usni. Maayikii maallaqa miliyoona namaa san qofa karaa kabalaa nama Wiit kori kana Maayikii. haasa'u jiraan ni dubbatta hayiboor. Haa ta'u Bishaan biraa haasnee dhiisaa maallaqa haasa'e namaa san qofa karaa balaa. Maallaqa namaa san qofa karaa Kunin balaatti. cingillaatiin Kalaas. abu ammaraadhe wallahi buloonii kiyyan dalagu gaayis narra laayinaa sammuun tiyya gara galtee jirti jechuudha. Nama takka takkaan dubbadhaa. Nama takkaan muyitii amma namni dubbachuu barbaadda muyitii kaasaan dubbadhaa dhuma ta'e Sagalee dhageeffadhaa kiyyaa muzayyiin ni jira dubbadhu namni biraa takka hin dubbatina yallaa dubbadhu. Okay, tokkoffaa wanni dubbachuu barbaannu mucattii achillee baaftanii achillee teessiftanii bakka qeerroo kanallee namni godheefii jedhe Oromoodha. Gartee waan kana bakka gaariidha jedhanii godhanii fi ergaa mucattee achitti jennaaniin anaaf Muzammil karaa kabajaatiin achitti ergine isinillee akkaataa isin itti dhuftellee hin gaafattanii rakkoo yoo nu bira jiraatellee kunoo miidiyaa kana gubbarra waliin jirra har'as borus iftaanis asittis gaafachuu hin dandeettan asillee baaftanii mana biraatitti illee gaafachuu hin dandeettan. Sii galee dhugaan galgala galti waan ta'eef dhugaan teennallee nima baatee jechuudha warri har'a cubbuu nurra kaa'ullee. Garuu nu wanni barbaanna. Ila tokkoffaa galata Oromoo tanarrallee barbaannee waan kanallee hin goone nuti. Ittillee hin faarfamu akka namni illee ittiin nu jaju akka namni illee ittiin nu kabaju barbaanneeti miti. Sii galee waan kana ka goone Oromummaa takkittii fi namummaa takkittiidha. Akka intala shamara obboleettii qabuu takkatti. Garuu wanni jechuu barbaannu amma anaa Muzammil wayita isin xiiqii qabdaniitni mucattii tana hin baafnu akkana goona akkas goona jettan. Mucattiin tuni nu harka jirti, maqaa kennan bakka sanii baate, har'a gartee nu harkatti yoo waa taate nu birattillee gartee seena jalatti hin dawwalnaa kakkasaa kanatti dawwalu wanni bilookii fixamu. Ish wallaahi namni jala teettanii dawwaltu bilookisaa kanarra. Laal, mucattii tana gartee kabajaadhaan nu kennaniitiniin achii baafne ka Oromoon guutuun agartu. Har'a gartee mucattiin tuni gamaa gamanatti diktaatarummaa garee fudhate kana laalletiniin hin hambifnu. Haa baatu, mallaqa keenya itti baafne baafne jenneetiniin gartee obboleessa jaarsummaa hin qabne arabdicha harkaa qarshii 7,000 kafalleetiin hin baafne. Qarshiin keenya 7,000 irra jira. Qarshii keenya 7,000 sanillee nu kafalaa. Biyyeedha nyaattaa akkam fincaan kiyyee si obaasa malee usmee hin qabdu qabdu. Ammarraa kaanee keessa jiru. Aboo, namicha kana muhiitii irra qabi. Maallaqni tokko Ahmad irraa Abdallaa qabdu. muhiitii irra qabi. Aboo, warra gargaaba. Dhiisii, namni si wajjin haasa'e hin jiru. Aboo, ati maakii namicha kana maaliif hin Oya, amma hayyee. No, innis kaleessa raakalee noolii waan tureefi. Ati nama fayyaa hin qabne maal godhu gosti kee ta'e? Dhaggeeffannee Ati nama jira. fayyaa hin qabne hattummaadhaan sirratti qabuuf as taa'e. Hattu. Maama baya mana jeeqaa jirta wallaahi. Maakii, dhaggeeffadhu, maakii dhaggeeffadhu. Maakii, tokkoffaa irratti mucayyoo as nuuf baatu tokko ifa irratti baatu. Maakii, dhiifamaa wajjin mucayyoon as baatee callistee adeessu firiidamiidhaanii. Lammaffaan immoo namni akka haaraa qeerroo WhatsAppii kootiin locationii fi lakkoofsa directii keetii naa ergi immoo isuma duriiti kanuman barbaadana. Yaada dhuunfaa kiyyaa anillee dabarfachuu Laa, gaggabaabsa haasawaa, gaggabaabsa haasawaa, please. Okay, hayyee. Ila, micattiin tuni kaleessa agartanii wallabdeen jidduu keenyatti uumameen hammas rakkatte, mallaqa kana agartanii hattuu nu gootanii, mee isinuu nurratti qoftanii, micattiin tun maqaa kennan hin rakkatin, achi keessatti hin dhiifnu jenne, xiiqii seenne, riyaala 7,000 kafalle. Har'allee mana kiyya afoo baasee haga bakka qeerroo afoo ga'u qeerroon bilbila namticha sanii hin dubbifne. Mallaqa 7,000 itti baase, 2,000 dhabeetii miti. Uf bira dabarsee dhugaadhaan micattii tanaaf waan yaaduuf qeerroo biraan gahee itti kennee, booda dhufee uffatallee irraa jijjiira jedhee wajji haasoynee dhiifne. Ila, ammallee. Mucaa viidiyoon barachiiftu yoo ta'e alaafinnatii fudhannu hin deemna lafa. Iftu. Mucaa viidiyoo banaa. Mucattiin viidiyoo banamu. Tola, himtita. Iftu. Na fichisiisa. Viidiyoo banadhu taa'e ishii bareedu tiyya. Agartanii micattii tana achiin gahe ufitti as qabee uf bira fiduu hin wallaalle badhettuu hammas. Muzammil achi jira. Muzammil mucattii bira jira. Muzammil mucayyoo bira jira. Muzammil mucayyoo bira jira. Dhimmi mucaa kanaa. Muzammil mucayyoo bira jira. Muzammil mucayyoo bira jira. Mana mucaa hin beekamne yoo Qeerroo. Qoy qoy, qeerroo. Roorroon nurratti deemaa jira. Qeerroo. Hattuun nu haa ajjeesu. Mucaan as jira. Jarri keessaa qabdi. Jarri kun harka keessaa qabdi. Wallaahi jarri harka keessaa qabdi. Qeerroo mucayyoo ajjeesuuf jira. Qeerroo mucayyoo ajjeesuuf jira. Ajjeesaa jira mucayyoo. Qeerroo ajjeesu. Aboo, gara qabu. Tortora afaan bineensee maaltu hojjetaa jira? Qeerroo, na dhageessaa? Qeerroo. Maa hina hojjetaa? Obsa. Maa jennee gataa jira hina hojjetaa? Maa jennee gataa hina hojjetaa jira? Mana waan hin jirre haasa'e tasira. Ajandaa waan Qeerroo. Mana hafuun qabdu halluu jimma biroo. Qeerroo, na dhageessaa? Maal sira waan hin jirre maal gochaa jirta? Eenyu maal nutti ajjeesan? Tasgabbaa'e qeerroo. Miciyyoon maal taate? Itti kanni mee silkii itti kanni, qeerroo. Silkii itti kanni, dhiifama. Kee mucattiin anuma ajandaa godhatanii mataa kiyya nan nyaatiin ana of ajjeesuun filadha jette gabaabaa. Itti kanni, itti kanni, naa dubbisa, itti kanni, please tinaa. Yaa kii, nama si waliin haasa'uu miti zii jettee ribattii deemee nama taanu. Maki, Maki, yeroo tokko jarraa naa. Miciyyoo tana bar miciyyoon የሆነ ችግር የሆነ ነገር ሆናለች ልጅቷ፣ ብቻ ምን እንደሆነ አላውቅም እንጂ። Qeerroo, reefu sitti himaa ture. Ati ilma dhiiraati miciyyoo kana. Usuma yeroo Arabni tokko waa haa godhu, yeroo namni tokko biraa waa haa godhu, miciyyoo waa himachuu sodaatte, maal akka ta'e Carraa naa kennaa maaliif yeroo ajje tokko. Nuti Qeerroo. isii jecha as taa'u jirraami of ajjeesu. Qeerroo, nama keessa. እኔ አልችልም ወላሂ። Aboo, jara jara keenya dhageessanii, Maki. Anni wanni nuti barbaannu Namni fala. kun nuti nama gurguddaa maa wal dhaggeeffachuu dhabne? Isa suuta suutaan wal Mucattii dhaggeeffataame. mucattii mucattiin barbaadaniimi sa'a kana narraa narraa fuudhaa deemaa dha. Namaa hin deemu shan nagaa barbaada. Mucayyoon wal Mubaarak ergiiti. Diinarra nyaachuuf Maaki, maaki, akka namaatti gaafanneerra. Yoo dhugumatti imbaasiin biyya Saudi Arabiyaa keessa jiraate, Dubaay nan jiraanii maaliif akkasitti masrakkichee maal no? Oye, Mubarak, Mubarak, qoy, tasgabbaa'e. Mubarak, Mubarak. Ambaasaadar Mubarak, Mubarak, imbaasiin Dubaay communityn Itoophiyaa dhugumatti Saudi Arabiyaa keessa jiraate boru wal gaafanne jechuudha. Seeraanis Yeroo. ifatti jechuudha. Wal Mubaarak gaafanne. amma haasawa dhiisiti. Mucayyoo ergii fuudhi bakka. Location bilbila mucaatee barbaanne eeggachuu dandeenyu. Hin dandeenye moo hin dandeenyu kafallee fudhachuu. Qeerroo, Mubaarak qoy mee tasgabbaa'e bannaadha. Kafallee fudhachuu dandeenyu mucaa. አዳምጠኛ አታፍላብኝ። Mucattii sana fudhatina namni siin jedhe jira. Namni mucattii siin jedhe abbootii ishii miti ani. Hin fudhatin siin jedhe Yoo jira jira namni jiru qeerroo nam. Inni amantaa. Yoo jira Dhaggeeffadha. Mucaa nuu kaa'e karaarra. Kootuu fuudhi saama kana kootuu fuudhi. WhatsApp Dhaggeeffadha. naanasii. WhatsApp naanasii qeerroo. Gadi bu'i. Anaatu muyiti isin godhaa jira. Isin dhiiraa dhiirti silaa waa tolchuu qabdennaa waa balleessaa jirtanii wal dhaggeeffadhaa. Mucayyoon amma dhaggeeffadhaa. Mubaarak nama amanuu jira, nama waraqaa qabu jira, maal ittiin hin fuudhee.